yeroo tokko tokko nuti yoo shamarranii dogongoroota baay'ee goona. Dogongorri nu goonu nu fayyuu darbeeti dhala keenya muudateetiin jedha. Dogongorri nu goonu rakkinna keessaa ba'uuf jenneeti rakkinna keessa anas galchee dhala nu dhallu keessallee rakkinna keessa buuseetiin jedha. Nagaaniif durummaa waaqayyoo bakka jirtaniif haala jirtan keessatti kan kiristaanas taatan musliima isiniif haa ta'u. Akkam jirta fayyaa jirtanii. Yeroo tokko tokko nuti warri shamarranii qabeenyaaf jenneeti dhiira hiyyeessa yoo jaalannee jaalala dhugaa walii qabannee nama boru fuuldura mul'ata baay'ee qabu yoo jaalannee hin jenne yoo namni isarra dureessaa wayii dhufee nu gaafatee hin jedhe nama sanganee jalaa deemnee heerumnee hin jenne. Yookaan nama san dhibnee jaalannee hin jenne. Yoo mana namaa keessa hojjattuu mana namaa taanee hin jenne hojjattuu mana erga taanee hin jenne nama nu gadi wayii yookiin nama ana qixxaatu wayii yoo argadhe hojjattuu mana keessaa eega ta'ee hin jedhe hojjattuu hojiin kiyya gadaana eega ta'ee hin jedhe nama kana waliin hojjadhee jijjiirama. Namni isaa ol nan gaafatu namni isaa ol na jaalachuu hin danda'u jenneeti namoota nu gadaana. Hojii kenna wal qixxaatuu fi nama nu bakka humna kenna wal madaalu laaleeti yookiin yoo hojjattu mana keessaa ta'e yoo waardiyaan jiraate waardiyaa waliin jireenya jammarra. Deebinee ammootu waan hojjanne qabeenya argannu seenu. Deebinee ammootu waan nama gaariidhaan nama jireenya fooyya'aa aanurra jiraatuun nama bakka beekumsa fooyya'aa aanurra qabu argannu nutti fakkaatu. Yeroo sanii fi wuma argine keessa seenneet hin jenne rakkina yeroo sanii keessa ba'uuf yookiin gammachuu yeroo gabaabaa argannuuf jennee jechuudha. Wantoota akkanaa yoo gooneet hin jenne jireenna keenna kan yeroo sanii yoo gammachiisuuf nama saffaana gaa'ela seenne boruu kan keetiif maal akka ta'u yaaddeerta? Gammachuun ati adda gammaddu boru dhala keessi darba. Tarii nama umrii kenna oliitii wajjin wal fuudhuu dandeenya yookiin wal heerumuu dandeenya. Yoo kana gooneet hin jenne namni umrii kennaan nuun olii yoo ta'eet hin jedhe hagam waliin gammannee jiraan. Fakkeenya dubartiin takka gara gaa'elatti nama wajjin umrii isii olii wajjin gaa'ela godhachuu qabdi. Yoo guddate umrii shanii barbaachisaadha yoo dhiirri nu caalaa hin jedhe umrii shanii haga kudhanii gaafa nu caalaa nama istooppii gochuu qabna. Kaanee abbaa kenna heerumnaa. Gaafa gara biraa seenneet hin jenne ati fakkeenya taphachuu barbaada qoosuu barbaada haalli keessuun isaaf ta'uu dhabuu danda'a. Maaf akka ijoolle godhatta siin jedha inni maaliif sammuun isaa waan nama guddaa ta'ee fi si kunuunsu hin barbaadu waan ta'eef jechuudha. Jechuun akka ijoolleetti osoo hin ta'ine akka haadha manaa isaatti si ilaala waan ta'eef atammoo yeroo sun siif yeroo qoosaa yookaan yeroo taphaati yeroo itti taphattee hin quubne waan ta'eef jireenni kan eecci keessa osoo seenu dhala iddoo sanii godhatte gaafa dhala godhatteet hin jette dhalli kan keessuun maal ta'e rakkataatu madeema rakkinna ati qammaste caalaa kan dhalli kee qammasuutu caala. Kanaaf obboleettiiti gaafa jireenya keetiif gaa'elaaf nama ilaallattu yoo maatiin kee hammam fedheeyyuu rakkataa yoo ta'e yoo haga fedheeyyuu nama sassii jaallatan yoo haga fedheeyyuu abbaan fedhe si jajeet hin jedhe ofii kan kee taa'ii mari'adhu qabeenyaaf jette daa'ima feetes yoo taateet hin jette nama tokkotti hin seenne. Qabeenyaaf jette abbaa kee faana gaa'elan godhatin habiibti qabeenyaaf jette akaakaa kee faana gaa'elan godhatin obboleettiiti dhugama isin hin jedha. Maaliif boruu kan kee dhiibbaan sirra darbeeti ijoollee kan kee irra gaya waan ta'eef. Kanaaf ammoo yoo waardiyaa mana namaa hojjattu waardiyaa tole hin jedhin boruu ammoo kasan caalu sii dhufuu danda'a. Yoo hojjattu mootummaa barsiiftuu taate barsiisa akka kiyyaati waan ta'eef hojii akka kiyyaa qaba waan ta'eef jetteeti osoo jaalala isaa nama sanii hin qabatini kaatee xilliqitti hin jedhin maaliif dooftorii injineerii namoonni isaa olii si gaafachuu danda'a waan ta'eef. An shamara biyya arabaati namni akkana nan jaallatu jette nama si dhufe hundaaf tola hin jedhin giifti laalladhuuf duuba dura midhadhu yeroon keeti. Hireen qooda rabbiitiin osoo jedhanii akka abbaan itti laallate akka abbaan itti kadhatetti namaa dhuftin obboleeyyanti. Yoo waan hamaa ta'e yoo rabbii kan keetti ganama galgala kadhattee boota waa'ee jireenya kee waa'ee gaa'ela kee ta'e waaqayyo ammoo nama qajeelaa sii fideeti hin jedhe namuma sanuu sii qajeelcheeti hin jedhe kadhadhu waan argitetti. Ija qabatanii juu hin jedhina juu nu gootanii maal hanban amma ijoollee meeqaatama beenne kan abbaa daa'ima ijoollee nama akkam ijaarra dhugaa keessa jira abbaa qabeenya ijaarsa faana jala badan.